Bolola qoonqoo kabara dheeraa ofirraa baasuuf teenya seenan deeraa jiruu micheeffachuuf tooftaa jijjiiraa qoqoranii nyaachuuf tottolfatan karaa. Hayyuu fi beekaa keenyatti kunoo xaxanii shira kophatti nu ergaranii nu baasan finfinneerra. Olola dharaatiin nu jaarrachuuf mooraa wal gurmeessan kunoo nafxanyaan baraa. Maqaa filannootiin Oromootti fidaa gidiraa saamanii saamsisuuf nu moggaasan maqaa biraa. Gabrummaa nu baachisuuf ammas yaaluu jiran carraa tana fafakkeessuuf qopheeffatan seera. Sobaan sossobanii nu seenanii mana fira fakkaatanii nu godhachuuf dhiyana. Daboo horkatanii michooma gunaa biltsiginnaa nu baasaasanii gaafaan nu waraana. Oromummaa balleessanii humneessuuf jarattii kaabaa Oromiyaa hiratanii nafxanyaaf godhuuf qallaba. Fakkeenyi Finfinneedhaa namuu ijaa gurra qaba aangoo qofaa miti lafee malee lafa isaantu qaba. Oromoon aadaa uffachuufuu meeqaan reebamee caccaba jara warra soddaa ammoo waajjirri isaaniitu dhibba. Maqaa garaagaraatiin kunoo fagoolleen dhiyeeffama kutaa kaaba jiruuf jiddu galeessi as hirama. Nafxanyaaf waajjira pirezidaantiitu ijaarama Oromoof ammoo qarshallee baay'ifama. Lafa Oromoo kunoo hektaaraan qubattootaa jira addaaggee qomcee kadhattuu nu keessatti hunkura. Dachee irratti dabalee dulloota isaaniitiif maallaqa soora hawwaniif manguddoo soddoota suduudee ziyaara. Kan saba keenyaa faallaadha adda babaayii irratti ajjeefama. Hawwan qeeroo Oromoo kunuu dhiiga boochifama. Ta'us garuu Oromoon rakkinaan abdiin muru ilmaan waaqoon guddisee taaddasaa osoo jiru onneen abbishee garbaa otoo dhalootatti dabru dhaamsi jaarraa abbaa gadaa qeeroo osoo qaru. Dhiigama ammoo mazammiriif kan hin qorfatin madaa asxaa isaanii hin daganne Haayilamaariyaam Gammadaa. Dhiinni elamoo fi hundee gootota otuu biqilchu ajjechaa fi hidhaan yoomuu Oromoon jilchu. Gabrummaa jalaa bahuuf kunoo qabaannaan fadhii homaa qurrama hin qabnu dhabamnus akka nadhii. Dammeenyee wareegamaa kafallus akka badhoo fi baaroo dinnee didaan dinnaan lammatan baadhanu raroo roorroo. Xurreen laggasaa waaqii arra bal'attee nuuf taate karaa gufuun gufannee huliin bitamnu jira. Hunda garaa gubdii duuti milkeessaa gadaa qabsoo san milkeessuuf namuu ni qabna waada. Ajjechaa haa caaluutiif kulkultee onneen teenya madaa Amaanu'eel irratti dabalanii nu godhan woon saba gaddaa yaaduu anu saamtee nun buusin dukkana godaa silaa kadu'ee galchinaa duutiin qabdu malee hooda. Aduu bilisummaa agarree yoo dhaqqabne Oromiyaa randa gumaa goototaa baafnee hundaaf dhaabna siidaa. Abdii akkasii qabaachuuf kunoo keessi keenya gammada abshirjii harmee dhalootaa siitaa fida. Abshirjii harmee dhalootaa siitaa fida. Dhandhaarraa tokkummaatti seenaan irbuu shinniiggaa arras waliif waliif dhiinee jabeessinaan malaggaa bilisummaan dhaluudha namni hubatu ni arga gamtooma keenyaaf nafxanyaa abbaa ragaa. Miidhamullee Oromoon dammaqee jira dhoksaa fi sossobaan keenya nu lattu gaagura. Damma keenya nyaattee numaan nurratti baasuu cora qeeroon sitti hin dhiiftu kaleen hin taatu har'a. Kannisni qeeroo arra gurmuu wal jaara onneen isaanii qeeransaa mudhiin isaaniitis zinnaara. Amma boodan taphattu dhiiga keenyaan qumaara maqaa filannootiin xibaartullee shira. Soddootaaf michoomtee harkattullee carraa qeeroon arra riphiftee borsi gooti daaraa. Abdii muradhu atis michuun nafxanyaa fira xawalwaallee fi gantuun hundi abbaa garaa. Feetan kaabaggalaa isaanii ta'a ashkara malee Oromiyaa quncaasuun dabre arrumaan dura. Malee Oromiyaa quncaasuun dabre ammumaan dura.